Walitti dhaabee. Ayiraan gaafuma sanuu sin amanne. Hogguu du'aa isin gootu ati kanuma namni godhe boocha. Hogguma sanuun si shakkeeni waan biraa yaadattee boo jirta. Nama jaalallee amma dura wajji dabarsite ka jaalala wajji dabarsite yaadattee boo jiraachuu keetiin si shakke. Namni waa hangas du'aa jechaan boo'u waan rabbii tana sirruma beeka gurbaan kuni. Anoo maaltu qalbii na goggoyse jeetiin ifumaa shakkaa ture. Dhiiroo anoo muslimumaa hin jechaa ture gaafa ati akkasi boochu. Amma si arkee deemati karaan kee kun nan baasu. Deem. Deem ati naan baay baay an karaan kee kun nan baasu. Jallattee na jallisu deemta. Ibliis shayxaan. Auzubillahi mina shayxaan rajiim. Lakkee akkasii miti yaa sheekha. Yaa sheekha akkasii miti lakkee. Yoon jalladhallee anuma gorsaa. Anuma gorsaa malee sheekha. Ammallee gorsa keessan niin fudha. Joollumaa jallatee na jallise malee an waa nama jallatuu miti. Ni beeyta egaa gaafa kaaniis akkaan itti Rabbiis kadhu.